بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخوتي، har'a waa xiqqoo waa wal yaadachiifnaa. Waa'ee namoota keenya, uummata keenya biratti baay'ee tokko hanqinni bakka jiru xiqqashoo wal yaadachiifna jechaadha. Inni sun maal yoo jettan, arkaana islaamaa, arkaana imaanaa, arkaana ihsaanaa, ilmaan islaamaa jechaadha. Arkaan islaamarraa yoo gaafattan yeroo ammaa jechaadha, nama hedduutu arkaan islaamaa kana hin beeyne. Maanaana haa ta'u, ummatni isaatu nama hin beeyne hedduutu jira nama keenya, ka abbaan islaamaa, ka haati islaamaa, ka waa'ee arkaan islaamaa kana jechuma dhagaye malee waa takka irraa hin beeynetu jira. Waan kana taheef arkaan islaamaa, arkaanul islaam jechuun, arkaan islaamaa barachuun jalqaba daruurii waan taheef daruuriidha. Harkaan islaamaa, harkaan imaanaa, harkaan ihsaanaa dirqama nama muslimaa tokko irratti waan ta'eefi, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. أركان الإسلام خمسة. أولا، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ثانيا، إقام الصلاة. ثالثا، إيتاء الزكاة. رابعا، صوم رمضان. خامسا، حج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. أما أركان إيمان ديت دبرا. أركان الإيمان ستة. وما هي؟ وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. أركان إحسان تتدبر. أركان الإحسان ركن واحد: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Asiin dura yaa jamaa, waan isin ajaa'ibu, nama wahii haasoma haasoynu, nama muslimaati, abbaa muslima, haati muslima, muslimuma, khalaas muslimuma, nama islaamaati, ijoollee mateenne jechaadha. Harkaan haasoma haasoynu waa'ee harkaanuma kanarraa kaafne, harkaan islaamaa gaafadhe. Harkaan islaamaa meeqa jennaani, harkaan islaamaa shanii naan jedhe. Harkaan islaamaa shani jennaaniin kan fa'a jedhee, achumaan haasoma keessa jalqabnee, kan fa'ame shanan keessaa kami kami, kam kami jennaanii, shanan keessaa naan jedhe. Tokkoffaa irratti salaata zuhurii jedhe, asrii itti aansee, magriba itti aansee, shaayii itti aansee, subii itti aansee, shanan kana naan jedhe. Nama hedduutu jira beeytanii, warri hin akkanumatti gubbamarra fahamee eegasii gabbu'inaan hin beeyne harkaanuma kana jechaadha. Waan daruuridha, ilmaan islaamaa kamirraayyuu insha Allah barbaachisaadha. Akkasi akkuma abbaan mucaa madrasatti ergatee jedhan, mucaa madrasatti ergatee, mucaan kun waan fahamu egaa ima ari'an, guyyarraa ima ari'anii, gaafa kaani abbee waamennaan abbaa waamee dhufee, abbaa mucaan kee baliida, waa takka hin qabatu waan nu itti himnu jetteen barsiisonni jennaani, mucaan kiyya baliidaa miti, mucaan kiyya manatti illee qo'ataa jennaani, mee gaafii sirratti gaafannaa iyyee dhageeffadhu kaa, mucaa kee akka baliida tahin agartaa jennaani gaafatan. Nabiyyii keessaa nabiyyii kan beeyta jennaaniin, Fir'aawna jedhe mucaan. Mucaan Fir'aawna jennaaniin abbaan maal jedhe eegas? Abbaalleen kam isan geenne, alayhi salaatu wassalaam jedhee nagaya Fir'aawna irratti buusee jechaadha. Wallaalli waan nama hin goone hin qabu yaa jamaa keenya. Wanni baratan xiqqaattee hin qabdu, haguma beeknurraa walii ibsuun bareedaadha. Insha Allah, harkaan islaamaa, harkaanota kana barachuun dirqama ilmaan muslimaa irratti. Insha Allah, Rabbi warra baratee itti dalagu, warra fahamu yaa Rabbi, Rabbi nu haa taasisu insha Allah, biiznillah isiniin jedha insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu ta'ala.